Sefaaniyaa raajicha boqonnaa 3 lakkoofsa 1rra isa jiruun dubbisa. Sefaaniyaa boqonnaa 3 lakkoofsa isa 3rraa isa jiru caseiin godhadhaa, yoo dhimma main point irratti dubbachuu barbaadu. Lakkoofsa 1 kaasee yoon dubbise garuu, mandara Yerusaalem ishee humnaan namarratti kaatuuf, ishee xurooftuuf, ishee nama cunqursituuf wayyoo! Isheen namaaf hin dhageessu, gorsa namaas hin fudhattu, goofticha hin amanattu, gara Waaqayyoo isheettis hin dhiyaattu. Utuu lakkoofte kana ilaa ishee kana meen hin jettanii misin ilaa kana meen hin jetta meen hin jettan kana ilaa rakkoo saba kanaa waan gurguddaa sadii jira. Isheen nama hin dhageessu. Lakkaa'i kaa'i mee, lakkaa'i mee. Gorsa namaa hin fudhattu, goofticha hin amanattu, gara Waaqayyoo isheettis hin dhiyaattu. Dhukkuba gurguddaa afur qabdi yaa. Eenyu? Xiyoon. Anamma waan kabbadi tokko isinitti himuufan deemaa jira. Baga gammaddan! Isa sitti faradame sana Waaqayyo sirraa kaaseera. Rakkoo Xiyoon. Anamma yeroo addana teessan kana homaa tokko hin dhiphatinaa bannaataa. Yoo dhiphina dhiifte sagalee sii gala. Yoo yaadda'uu dhiifte Waaqayyoon barta. Namni Waaqayyoon ilaalu hin yaadda'u. Namni Waaqayyoon ilaalu dhiphina waan jedhamu dhiphadhattee utuu taasofte haalleluuyaa siin jedha. Namni Waaqayyoon ilaalu. Utuuti yaadda jettee sana ajandaa meeqa banteef hin yaadda'u. Sababni isaa lafa kanarratti gaafa duroomtuuf gaafa duutu nama qabda. Fira qabda. Gwaddanyaa qabda. Nama sii bo'u qabda. Gaafa duroomtuuf gaafa duutu. Nageessaay, nama yeroo ati duutu dafnee dhannee awwaallee deebine jettuun maal gochi yaaddofta? Dhannee dafnee awwaallee hojiitti deebine ittiin gaati du. Gaafa ati lafa kana dafnee awwaallee deebine mee hojii tokko jira itti nami. Yeroo ati duutuun siin jechaa jira. Har'a nama hin qabdu ta'a. Har'a fira hin qabdu ta'a. Waaqayyo immoo diina siif kaasu ammayyuu. Naaftonni nuu jiraadha. Hammeessitoonni jiraadha. Warri na hinaaftan jiraadha. Warri maqaa na balleessitan jiraadha. Utuu isin hin jirtan ta'e hojii dhiiseen rafa. Utuu isin jirtu ta'e kadhata dhiiseen rafa. Na hinaaftanii, maqaa na balleessitanii, akkan caalaatti hojjedhu gootanii, akkan kadhadhu gootan, gaaf tokko immoo afaanuma ittiin na ammeessitan kanaan buddeen galataa ni qopheeffadhu dhuftanii nyaattu. Afaanuma kanaan jedhime, yeroo dhiyootti jedhime, afaanni na ammeesse jedhe. Dhufee buddeen galata kooti nyaata jedhime. Hinaaftu na jiraattu jedhime. Hammeessitu na jiraattu jedhime. Na jabeessiti malee maal na gooti jedhika. Bullu simee hoo jedha. Amee jedhime abbe. Dhukkuba saba Israa'eliin qabate, dhukkuba Xiyoon qabate isammaa. Tokko, dhukkubi isheen ni jalqabaa nama hin dhageessu. Lammaffaa, gorsa namaa hin fudhattu. Sadaffaa, Waaqayyoon hin amantu. Arfaffaa, Waaqayyoonuma ishee kanatti hin dhiyaattu. Rakkoon kun arfan baay'ee miidhamaa nu godha fuula Waaqayyoo duratti. Waan kana afur qabda taanaan, tokko, nama gorsa sirrii si gorsu hin dhageessu taanaan. Lammaffaa, ee dhugaadhaam jettee immoo hin dhageessu yoo ta'e, dubbii sana hin fudhanne, hojiirra hin oolchitu yoo ta'e, nama gorsa namaa tuffatu, gorsa abbaa fi haadha isaa tuffatu yoo taate, gorsa hiriyaa si caalu wayi si gada ta'u, waan gaarii sitti bahe hin dhageessu yoo ta'e. Sadii, Waaqayyootti caalaatti hin dhiyaattu yoo ta'e, na dhagaa jira ummata, Waaqayyoodhumatti hin dhiyaattu yoo ta'e, waldaatti dhiyaachuuf Waaqayyootti dhiyaachuun tokko miti. Raajiitti dhiyaachuuf, paasteriitti dhiyaachuuf, nama baay'ee kadhatu tokkotti dhiyaachuuf Waaqayyootti dhiyaachuun tokko miti. Ilaa, dhaggeeffadhaa. Lammaffaa, isa arfaffaa, isa dhumaan sitti hima. Yoo immoo Waaqayyoon amanachuu baatte, kufaatiin kee inni guddaan eessatti ta'a beektaa? Hallayyaarraa gara lafa onaa keetti kuftatu hin taane, liishoo irraati kufta. Iddoo sirrii fooqii keetti kufta. Gaayiruu sireema kee irratti kufta. Fireshiima irratti kufta. Otuu barattuu kufta. Kufaa kee deema. Nama dadhabaadhaaf kufe, nama kufe koo baay'ee waldaa keetti nagartu bar. Namni kufe harki caalaan persentii guddaan isaa TikTokii irra jira. Namni kufe Facebookii irra jira baay'een isaa. Namni kufe Instagramii faa irra jira. Namni kufe dhagaayiru uummata. Nama kufe waldaatti hin argattu. Namni kufe hojii dhiisee maqaa namaa balleessuutti deebi'e. Namni kufe hojii dhiisee waa'ee nama haasa'utti dacha'e. Ajandaa namaatti deebi'eera. Warri lubbuun jiran, warri humna qaban, warri Waaqayyoo wajjin jiran dirree biraarra hin jiran, iddoo kadhataatti agarta. Nama jiru lafa kadhataa, lafa kadhannaa, lafa Waaqayyoon haasa'u, nama hafuurri isaa fayyaa hin galuuf rakkin. Dhut waa'een xaafii dafee hin galuuf, waa'een qaala'insaa dafee hin galuuf, Targetiin kan dafee galu maa inni beektaa be sagalee. Har'aa kaasee akkasiin jechaa jira Waaqayyo. Atillee akka waan sitti faradameetti deesse, garuu sirraa kaaseera. Sangaa qambarrii baatee ciise taane. Amanaa nammaa, kiristiyaan nammaa, lallabaa nammaa, raajii nammaa, paasterii nammaa, lubi ammaa sangaa qambarrii baatee ciise. Nagaama. Sangaan qambarrii baatee ittiin qotuuf ittiin ciisu tokko miti. Inni qotu yeroo qambarriin irraa fuudhamu beeka. Jedha abbee hafuura guddaa baafate. Gateetti isaatiin, funyaan isaatiin dugda isaa rukutata. Eegee isaatiin dab godhe addanaatti siisadha. Asirraa qarxaasa qamat godha abbee eegee isaatiin. Isa ciise sitti mu yoo qambarrii irraa fuudhanii achitti soogidda afaan kaanis jedhachi ciise. Hiikaa kana fudhadhu kaachitti sammoo. Chuma ciisee bo. Himbaa jedha. Kai, Waaqoo si wajjin jira. Maal eessaa kaa sangaa qambarrii wajjin ciisee taane. Kai, nama taata. Kai, Waaqaa si barbaada. Kai, yeroo tajaajilaati. Kai, yeroo guddachuuti. Himbaa qambarrii wajjin ciise. Gaduma bobba'ee boboo. Gadi ba'ee dhuma iyya. Qambarrii cubbuuf rakkinaa Yesuustu sirraa fuudhee maa ciiftee boossaat. Qambarrii rakkinaa fi hiyyummaa, qambarrii seerriif cubbuun sirra kaa'e Yesuustu sirraa fuudhee maal ciiftee boossaa beet. Huuzanii hin jettuu kaate. Rashii mahadoo hin jettuu kaate. Hiiloo saayyaadiyaa hin jettuu kaate. Har'aa kaasee memoryn kee Yesuusin fuulsiifa ta'u. Iyyaati ameen jedhame. Yesuus gooftaa kooti jedhin nama si biraatiin. Dhukkubni gooftaa koo miti jedhin. Rakkinni gooftaa koo miti jedhin. Qabeenyi gooftaa koo miti jedhin. Yesuus gooftaa kooti jedhime. Eewu nami qaddame halleluuyaa. Dursi, dursi, dursi. Dursi, dursi, dursi. Dursi, dursi, dursi. Seexana qaddamii jedh. Rakkina qaddamii jedh. Har'a mana kee keessa rakkinni taa'uu hin danda'u. Ilaamee kitaaba guddaa tokkotu sirka jira. Dhaggeeffadha, qoy qoy, ishee kana itti yaadame. Ilaamee kitaaba guddaan tokko sirka jira. Kitaabichi maal qaba beektaa? Waa'ee biyya lafaa qaba. Waa'ee rakkinaa qaba. Waa'ee isatti ilaaltee boossu achi galagalchitee asiis isa jira. Achi galagalchite isuma jira. Achi galagalchite waa'ee caba kee duwwaa haasaa. As galagalchite nama hin taaneet maal bara darbe samaaritti hin kufne siin jedha. Achi dabarsitaa, as dabarsitaa, waa'eedhuma caba keeti of ajjeesi duwwaa argite. Ergamaa tokkos kitaaba kana dub godhee sirkaa lafa kaa'eeti. Hoo wangeela jedhe. Ibidda keessatti, rakkina keessatti qe'uu, ce'uu, ka'uu, ulfaachuu, darbuu duwwaa sittaasaa. Kitaaba guddicha seexanni sitti kenne, kitaaba guddicha namni sitti kenne, kitaaba guddicha biyyi lafaa sitti kenne lafaan dheera sirkaan. Har'aa kaasee wangeela baattee deemtaadha. Har'aa kaasee ulfina baattee deemta. Iyya, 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 iyya. Yes. Kitaaba guddicha. Kitaaba gurguddaa wayii baatee taanan. Himimmaan kee irratti obsitee ta'uu dee. Ii silaa kunoo kana. Inni sitti faradame sirraa ka'eera. Na ana ammaa firdii moo du'aa wayii narra reetta ka'eera sirraa. Ana ammaa rakkinuma natti faradame bara koo guutuun akka eera sirraa ka'eera. Makka. Yoo dandeessee dandeesse Waaqayyoon kadhadhu. Yoo dadhabdee dadhabde immoo nama Waaqayyoon jiru goddanyaa godhadhu. Nama Waaqayyoo wajjin jiru. Nama kadhatu. Nama ulfina Waaqayyoo beeku. Nama waa'ee Waaqayyoo sitti himu. Nama waa'ee guddinaa sitti himu hiriyaa godhadhu. Kadhatatti laaftee humni kees dadhabee abdiin kee sekaraa'ee sekeraadhuma akka keetii goddanyaa yoo godhatte, dhugaan sitti maan sekeraan akka keetii yoo qoricha bitadhu yoo funyoo fudhadhu siin jedha. Birrii dhabee nama sagalee qabutti siqe. Nama uumaa tokko maaliif abbee kana maa softaatii hin guddattaatii maal taate, barri hin darba. Dhugaan siin jedha, barri hin dabarre immoo hin jiru. Yeroon hin dabarre hin jiru. Saayitiin hin dabarre hin jiru. Rakkinni hin dabarre hin jiru. Akka galaana yaa'ee darbuutti sirraa dabarsa Waaqayyo. Ka galaana yaa'ee darbu. Hin dadanaga waan darbuuf jettee of hin dabarsin. Waan darbuuf jettee murtoo hin taane of hin kennin. Waan darbuuf jettee gatii hin taane of hin kennin. Waan darbuuf jettee ani nama miti of hin jedhin. Nama siin jedheera Waaqayyo. Nama taatee dhufte malee nama taatee dhufte asirratti horii ta'uu hin dandeessu. Nama taatee dhufte asirratti nama gatii hin qabne ta'uu hin dandeessu. Gatiin kee buddeena taarteen shallagama miti. Gatiin kee birrii ati dhabdee shallagama miti. Gatiin kee isa sii dhangale. Ilaa siif, ilaa isheef isa dhangaleessan. Gatiin kee isa addunyaan kun wallaaltee rakkataa jirtu Yesuusin. Isaan shallagama harka rukute. Namatti inni hattu laakee gorsa namaan fudhatu. Ee isheen yoon yoon maalii suma hoyi. Tuma gorsa namaan fudhatu. Haasaa namaan mun dhageessu. Ee isheen yoon ishee irra. Sabi Israa'el yeroo sana waa'een isaanii caafamee fi har'a nama kan Israa'el kan biraatu jira. Dhumaniiru isaan. Waan ta'an ta'anii akka ta'an ta'anii dhumaniiru. Kakuu guddaa qabu. Hin ceetu laa kunnoo laga qabu. Yes. Biyya kanaan nattanii aannaniif damma nyaatu. Waaqoo jedheeni. Isheen immoo har'arra teessee aannan miti, bishaan booruun iyyuu hin jiru jetti isheen immoo. Israa'el immoo. Damma nyaattu yoo ba'a. Aannan damma dhiisiiti, buddeen nyaannu buddeen goggogaa, dabaaqulayyuu shunkurtiyyuu hin namneetti isheen immoo. Hin dhaga'amai. Qaamaan achii baate malee mataan ishee safara shunkurtiitiin baane. Qaamaan achii baate malee garaan ishee boolla buqqee nyaatan sana, dabaaqula iddoo nyaatan sana hin baane. Achuma irti haa jirtu. Qaamaan waldaa dhufte malee garaan ishee lafa intiniitiin sokkideen jee achuma irti. Jeerra achuma irti. Homaa ce'i, hutaal, burraaq, fuudh, qabi, liqimsi, dhugi siin jenna. Achuma garaan, achuma ta'e. Achuma ta'e dubbiin achuma ta'e. Akki jedhe haa Waaqayyo. Nan fixa sabatti ana. Kun oddoo ammaati ameen jettee madirafte. Nan xaragaa. Maalan hambisa jedhe beektaa? Warratti na dhageessu duwwaan hambifadha, isheetu guddata jedhe. Ilaa kun asumarra jedhe. Warra na dhageessu duwwaa, warra dubbii beektu duwwaa, warra sagalee beektu duwwaa, warra gorsa namaa, warra na amanattu duwwaatu hafaa. Isee duwwaatu hafaa, warra kaan nan xarage. Beektuu amma lallaba kan kun faa akka jiru hin beektu. Ilaa dhaggeeffadhu. Jaallattus jibbitus warra amanatu, warra Waaqayyootti dhiyaatu, warra sagalee adda adda baasee beeku. Isaan kana duwwaatu hafa. Hafa jechuun ammatti fooniin asirra jiraachuun kee. Fooniin jirta. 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 Maqaan wayii jira. Maqaan Tolashii. Maqaan Burtukaanee wayi Burtukee. Wayi Libbaatuu. Wayi wanuma ta'e wayi maqaan ta'e wayi jira. Jira jedhanii namni akkasii jedhanii miti bara. Akka jirtu Waaqayyo wajjin jirta tanan biyyi lafaa daftee si barti. Daftee dhagaa si gooti siin dadhabamaadha kun. Isheen kun dadhabamtuudha jettee daddabarsiti daftee. Hin dide gurbaan kun, Waaqoon nagaa didee dhagaa jirannoo biraan hambisee rakkina itti jabeessinaa isin didee, hiyyuma itti jabeessinaa birrii dhowwadhee na hin didee, hinuma didee, dadhabamaadha gurbaan kun jettee si dabarsiti biyyi lafaa. Yoommoo isa Waaqoo jedhu immoo dhaga'uu didde, dafaqaa si dafassiifatte, tumaa si tumsiifatte, waan meeqa si gochisiiste, kootii sitti bitte, suufii kana sitti uwwifteeti dafaqaa si dafassiifte, dhumarra ija kee nyaatti biyya lafaatti. Eewudha kan akka ta'e beektu Macaafa Qulqulluurraa. Eewudha. Samsoon hin jettuu dafte. Daliilaatu nyaate jettee, Daliilaatu intinii godhee kuffiseef jettee himmati. Ammati Daliilaa ishee bara waggaa 1500 fuulduraa haasofta himmati Daliilaa. Isa bara sana. Amma immoo Daliilaan bara sanaa tokkittiidha. Amma immoo Daliilochi jira. Daliilochi. Daliilochi jira. Dinqiidha, isaantu jira amma. Akkam goote beektu? Intalli sun Samsoonitti sixxee waan meeqa, iccitii meeqa harkaa guurtee, kufaatii guddaan silaa iccitii baasuurraa jalqabdi. Iccitii jireenya isaatii, karaa itti waa argatu, karaa ittiin humna qabu erga haasa'ee fixe booda gudeedarra ciibsatteedha. Ilaal. Kufaatiin jalqaba iccitii himuurraa jalqaba. Erga waan qabdu karaa galii kee hin duutee baddeennaan immoo hin asitti si kutan, karaa ittiin birrii argattu ni nama madda galii kee naasa'i. Hin duuta malee madda galii kee naasa'i. Maal jettee bidde ammee kana maasi kasheedhi dhugaa Waaqa maasi kasheedhi maal godhama madda galii kee bare burqattii dhaqee cufuuf jedhama. Maal kun inni harka raasii ani hin danda'amu edimee. Hin baruu barbaadam. Eessaa fidde abbee kana? Lafan fideen fideedhi. Caammaa kana maal hojjettee bitteedhaaf lafa bana kan dhufe? Kootii kana eessaa fidde abbee? Lafan fideen fide, maal gootu? Akka koo nama guddaa ta'uu barbaadda taanaan dhokadhu, kadhadhu, dhokadhu, nagadi, dhokadhu, hojjedhu, dhokadhu. Gaafa sooromtu dhimma himata firri baay'achaa deemam. Akkasa gaafa du'aa sanaan wantichi. Dhokattee gaafa hojjetu, gaafa makiinaa fidduu. Namatti maqaa isaa hin beekne karaarra dhaabatee lakkeedha. Maaloo dhaabi. Jala lixxeen oollee ammatu utuu makiinaa naa dhaabata. Otuu akka eettu makiinaa jala baddeen oollee ammatu. Akka namtichaa ta'uu yoo barbaaddeme, akka lukkuun hanqaaquu tokkitti hanqaattee kakakakak jettee biyya lafaa balleessite, waan xinnoo tokko argatte. Amma isa guddaatti dabartu hojjetu jalabani. Hofdas dhugaan siin jedhaa jira. Namoota baay'een argiyan tiippiin kennaafan yeroon caammaa qulleeffadhu si'a baay'ee. Onaa nyaatu gooftaa koo hidheetan birrii 10 itti dabalaaf. Eessaa dhufteeti? Yoon jedheen immoo, reefu ati manaa koo mana turtee, mana qabda moo isaa kireeffatteerta yoon jedheen, "Ay, mana xinnoo tokko gubbaa kanatti ani ijaareera," jedhu. Ati nama kooti jettani maa jedhuun. Gumxaa ciccitaa uffatanii mana ijaarrataniiru. Anoo suufii uffadheen tiippii birrii 10 kennaaf. Egaa waan cimaan godhaa jira gaan. Waan cimaa gochaa jirta mati. Tiippii laattaa fidii hangafa jisite. Gurbaan gad of qabdee makiinaa bitaa jirti, ati calmari suufii uffadhuuti golot golot jechaa deema. Dhugaa waaqa. Intalattiin gad of qabdee buna danfistee mana ijaaruuf jetti. Atoo birrii 5 kana meetti dabaladhu meetti. Sooressi birrii hin baasu jedhu. Akka jedhu sooressi birrii 10 illee hin baasu, ciniinee qaba jedhu. Maaf hin ciniinu ree? Akka itti fidee beeka. Dhangalaasaa deemu akka kee. Akka itti fidee beeka. Warri sooressaa birrii hin baasina. Gam godhaa qaba. Akka itti sooromta isintu beeka. Abbaan barbaadde lafatti sooromtatti dhufee inni birrii jaallataam. Ee, hojjetee fide. Aaraa iruuyi. Uuruun intala tokko akkas deebi'ee ilaam. Gara kibbatti jedha. Dhugaan siin jedha. Ammati isa kana fa'a amma nu jireenya keenya keessatti jireenyumti biyya Itoophiyaa kolfaaf boo'ichaan beektu. Kolfaaf boo'icha. Yoo ati komedii wayii hojjette kakakaka gadi ba'oo. Nan du'eenoo dhugaadhaayi. Waan isa kufetti hin kofalla, isa argatetti hin kofalla, santinii ta'etti hin kofalla, takka turee boo'icha. Intinii ta'e gurbaa wantinii miidiyaa irraan arge, buddeen bareedduu wayii nyaachaa afaan kaatee jedhe. Amma gurbaan kun buddeen qaba, maaltu boose jettan. Amma koomediin namni amma biyya akka jirutti Itoophiyaan koomedii duwwaadha. Maaliif rakkina koomedii godhee fixe dhala namaa? Dhuguma siin jedhaana, koomedii duwwaadha. Kan magaalaa kana kolfuu barbaadde tanan magaalaa dhaqa. Gana miidiyaa irra, yuutuubii irra hin barbaadin. Inni karaa irra yaa'u kun waan si kofalchiisu meeqa qaba? Surree isa tokko akka godhe ila akka kanatti deema. Maaltu akka godhe? Rakkinatu akka godhe koomedii. Dhukkuba siin jedha, irraanfatee faa gadi beela shamusii akkeetti qollofee deema. Amma koo jireenyi biyya Itoophiyaa koomediyaaf akka godhee jallisee deema. Sirreeffadhu yoo tettee nama maal taatee ajaa'ibee jechan. Koomedii. Kaayyootonni nama meeqan nu kofalchiisa amma addana keessa. Dhugaan siin jedha. Gurbaa tokkotu gaaf tokko, isuma dhugumaan isinitti himaa, karaarra otuu deemnutti mana barumsaa dhaqa ree maarree tamaarii guyyaa akkasii qormaataa jira jechaa deemne, callumanne otuma akka nu xoof jennan kusurree keessaan paantiin isaa gadi bu'e. Maal taatee jennaan fiiggee dhaqeetti barattoo jala uffatee deebi'ee, hirraanfadhee man keessa gadi kaa'ee ba'e. Koomediidha jireenyi keenya. Akkumatti si kofalchiisa bar jireenyi ishee Itoophiyaa. Haa Itoophiyaa. Harka ol fuudhaa mee Itoophiyaa hojii harka ol fuudhaa. Akkas taanee dhumni haadhoo. Akkas taan waan meeqa dagatteen kaanee man. Dhugu waan meeqatu jiraan siin jechaa jiraan. Birrettee fiddi intalli tokko nan qabne, soorii jechaa ma fiddi. Soorii maal taate nan ilkaan amma natti dhiisee dhufeetti. Qooyi gaasittan himaa, inni immoo maa inni beektaa? Isa itti kaa'atan sana. Isa dagattee baateem. Silaa amma hundumaa itti kaa'u miti ree, asitti hin kaa'u. Isa kana itti kaa'u, mataarra hin kaa'u. Hin kaa'u, waan meeqa kaa'amaa hidhayya. Hamma kana kaattee ammati dhuguma tokko irraanfachuu dhiiftaa ree. Sitti baay'ate giiftii koo naa nyaatu. Hin gubatte. Hin gubatte giiftii koo. Hunduma isaa kaa'atanii danda'u ree. Kan irraanfadheette fulful gochaa akka jiru. Naan giiftii koo. Mee harka ol fuudhi, mee namni amma kofalte. Harka lamaan ol fuudhi, harka lamaan isaa ol kenni kaa. Akka jedhu Waaqayyo. Fayyaadhuma kee akkuma ati jirtu kanatti namatti gaaffii si godha. Harka kee ol qabadhu kasin eebbisaan. Achii fiddee sana dibattee maal ofirra keessee miti, dhaggeeffadhuuti, har'aa kaasee simboo sirra jirutu biyya harkisa. Simboo sirra jirutu addunyaa harkisa. Simboo sirra jirutu addunyaa waama. Ilaa isa sana waama, ilaa isa sana waama. Ilaa isa sana waama simboo sirra jiru. Ilaa isa kibbaa waama, isa lixaa, isa kaabaa waama. Simboo sirra kaa'eera irraa kaasee. Simboo. Ameen jedhime. Simboo barbaachaaf wayyaa binna beekaa. Simboo barbaachaaf suufii uffannaa beekaa. Simboo barbaachaaf caammaa qaqayyarraa beekaa. Simboo barbaachaaf rifeensa asiin qarannee, takkii farrannee, takkii fillee, takkii achi qabnee nuu ta'udha. Simboo barbaacha ta'uu dide, qucci qucciidhaan ta'uu dide, dubbiin suuqatti galtee quc quc goote achiiti as bootu hin taane, kadhadhuu bahi manaa. Karaatti ishee egaa gurbaan inni xuruunsaa maqaa Yesuus Kiristoos dhugaa siin jedha, nama si bira jira harka qabin dafiiti. Simboon Waaqayyo sirra haa jiraatu jedhin. Biyya lafaa si barbaade jedhin. Simboon Waaqayyo sirra haa jiraatu jedhin. Ammatti daftee ameen jetta, simboo Asteeriif kenname sii kan. Simboo Asteeriif kenname sii kan. Mootii duratti adda argadhu. Jalloota duratti adda argadhu. Biyya lafaa duratti adda argadhu. Si eebbisuudha, ayyaana argadhu. Gabaa keessatti ayyaana argadhu. Mana barumsaatti ayyaana argadhu. Lafa lattutti adda siif haa kennu Waaqayyo. Guddaan bariirraa siif haa ka'u. Xinnaan bariirraa siif haa ka'u. Lafa didhatteetti raafamni haa ta'u. Isa sitti faradame Waaqayyo sirraa kaaseera. Simboo qorichi keessa. Halleluuyaa! Annan bareedaa min gaafatumi gaafa simboon dhufe, maal akkam bareeddi abbe, maal akkam bareeda abbe, qibaatii kee hangafee kan argamu simboodha. Huuza lafa sochoosa abbe, lafatti hidhatteetti namichi jalaa qabeen beeku yoo ta'e, fagootti ilaa fagootti dhufaa jirti. Dhufaa jira, laa fagootti. Simboon Waaqayyo sirraa argama.